kutaoli lencha ko hajalu mali sai madalu wanti kamu sinjalu yage mi sanama haju jalu senakin dubadda senakin awalu barreshin ol kaya dalonni hamadalu barreshin ol kaya dalonni jalatamu male jaladde animbe ku kanandura dibena majalate amre fuyuna nargajra barata biya korasa santumtani akalamin ko bekum sandam ke gabru majalambane Bilkenya flimam tani kufni kenya mafisi ya falmata biyago tajajjabe apel alwabo bilisuma tahukuman tota kenya irrawarega mukabsote nahina rifaddu malo ya bajiga ki ya bareda kasheta birra nahina rifaddu malo sittina maraje kabana daddabera sirra ya falmata biyago tajajjabe apel alwabo bilisuma tahukuman tota kenya irrawarega mukabsote wani barabaram barata biya korasa santumtani akalamin ko bekum sandam ke gabru majalambane bilka kenya flimam tani kufni kenya mafisin diba bilka namumma tatunu sarpitani yodubanne mafisin guba ini kulkulun dangala magala fefine walakan oda bikirce arkuf jana walinu serri bagara adunya bolce khalesa qawa turtani ya wabo sabakay salin wal kunnamu bayerakatani sabawal kunnamu galani hawaka atatu sabakay ya wabo ittifafi kapsahu Hello. Okay. Obsa. Yep. Mandi so ya da Kenif. You can't Mandis. No. Obsa problem. haye tole jalatamu male jaladde animbe ku kanandura dibena majalate amre fuyuna nargajra jalatamu dide jaladde kunonu mankarara igagahani targu kakawe nargajra wamara nahina rifaddu malo ya bajiga ki ya bareda kasheta birra nahina rifaddu malo sittina maraje kabana daddabera sirra nahina rifaddu malo ya bajiga ki ya bareda kasheta birra nahina rifaddu malo sittina maraje kabana daddabera sirra ya kataleko sitta jamera jalala keti sitti maralle bade kabana daddabera sirra bade kabana daddabera sirra bade kabana daddabera sirra kan halako kan arge raja merajin halala ansi safu jade ya safu si safu umnaja alala ajaja ke jalanj tole jalatamu male jaladde animbe ku kanandura dibena majalate amre fuyuna nargajra jalatamu dide jaladde kunonu mankarara igagahani targu kakabe nargajra wamara nahina rifaddu malo ya bajiga ki ya bareda kasheta birra nahina
rifadhu maaloo sitti nama raachee qabaan na dadhabeera sirraa. Na hina rifadhu maaloo yaa bajjigaa kiyya bareeda akka isheeta birraa. Na hina rifadhu maaloo sitti nama raachee qabaan na dadhabeera sirraa. Eedaliko sitta jamea jalala keeti sitti maradde gadi qabaan na dadhabeera sirraa. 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 Kan haala koo kan argeera jamee raajiin halaala. Ansi safuu jedhe yaa safuu si safuu humna jaalala. Ajaaja isaa jalan jira jaalala isaatiin na hiite. Obomboleetti dhamili kee baqachuu si sulfaate. Obomboleetti daran ulfaata humni isaa akka qilleensa garmammeetti. Obomboleetti natti moggaasise maqaalan hin qabne akka dhabeetti. Obomboleetti. Sorry, thank you. Waan sigala ta'e fadhuun qaba amma. Nadage amma dubbatiin kana booda. Tamumaan dubbisa gaawwaluun tunnatti dummaate uummata kanaan bira keessa galchaa qo'ee tamiin dubbisa. Tanaan dubbisa. Ani akkana gaddar bitanii barbaada garuu hanqina kiyyasan sirriitti hubachuun barbaada. Nama walaloo barreessuu jaalatu baay'isawwee. Nama walaloodhaan waan hedduu dalaguu barbaadu sirboota dalaguu barbaadu hanqina kiyya qofaan barbaada. Dabrullee osoo hin taane hanqina waan sirreessu waan natti himu qabdaniin fadha. Waayaa caaluutirraan isinii ijaa akkamitti akkaan isaa kana ibsuu danda'u irratti. Ayyee galatoomii daddafi deeqaa lama qabda. Goota olii leenca koo hacaalu maali si madaalu wanti kamus hin caalu yaa gameessa namaa hayyuu caalu seenaa keen dubbadhaa seenaa keen awwaalu barreessin ol kaayaa dhaloonni haa madaalu yaa gameessa namaa kan garaan jabaanne goota gaafa xiiqii kan dhugaan dabsine madaa sabaa harkee kan xiqqoon obsine rakkoo sabaa harkee kan riimuu fudhanne kutaa fi amantiin kan saba hin qoqqoonne sabni kee sin dagatu yoomuu si odeessa seenaa kee galmeessee dhalootaaf qopheessa dhaloota dhufullee seenaa keen barsiisa galmooyteeti jirta onni oromoo keessa qalaman haqamneen galmooytenu keessa yaa ilma dhugaa kan dhugaaf dhaabbate kan akka keen garree kan dhugaaf falmate dhugumaaf jecha akka lubbuu isaa laate ara dhugaa kee dhabee garaan na gubate yaa hacaaluu yaa ilma hundeessaa barbaadeen dhabee eenyuun si qixxeessa akka kan garree biyya guutuu keessa madaalli kee ba'aan ulfinasaa madaalli kee guddaa ba'aan ulfinasaa yaa qorataa seenaa yaa abbaa yatiimaa dubbataa dubbii haqaa yaa barsiisaa ilma namaa barreessaa walaloo yaa sagalee isaa madaa ilma namaa falmata haqaa yaa gameessa namaa waa'een kee bal'aadhaa himamee yoomdumaa ati arraas jirta barnu keessa karaa natti bantee ifaadha daandiin isaa kaayyoon tantee jirti arrayyuu nu keessa galmi keenyaas dhiyoo fagoo mi karaansaa Awoo gaaniin jarjare.